Rabbi gartee Rabbi dhiifama walii godhaa jee. Waa Ofiin tarma Rabbi ta'e. Namni gartee waan takka gartee Rabbi achirra qote Rabbi caaltu bakka kaaf jee. Dhiifama gartee ofiin Rabbi tanaaf hafamuun alla jeetin jiraani karaa kiyyaan dhiifama godheetin jira. Inshallah abdillee akka dhiifama godhuuf abdii qabna. Aywa abduma abdii kana akkamitti araarfadha mee hayyeetti akkuma ati na didde kanatti inni as na dida mee ammaan tan inni faa yooni fi kai deemi jeeni faan kalaas tana durallee gaafa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya dhufeetiin jira deebi'eetiin jira maaliin deebitee urjii haala maalirra jirtaa eessaan geessee akka maal siin jaanii jechuun keessan hin oolamu wanni jechuu isaan naan jaanii ammaan tanillee muraadilleen taraa tana jechuu isaan kadhadhee dadhabeetiin Dhiifama naa godhaa jee duniyaan dhiifama naa gootee jirti agartanii jirtan na fakkaata ammoo isaan dhiifama siif hin goonuu jaanii amma ammaan tanaatillee kayi asiin duraa deemi jaanii fuuluma keenya duraa deemi manuma keenya kana kayi deem jaanii naan lolu jiranii garuu an haga isaan dhiifama naaf godhanii deemuu natti hin tollee maaliif jennaan araarfadheetuman biraa deemaa jeheetiin an jechuu akkana yaadee taa'u jira ammallee akkasitti jechuu didee viidiyoo keessa akkasi beekute Maaliif jennaan hangi isaan dhiifama sii godhe naan jaanii an jalaa nafuu ammallee isaan hunda isaanii miilarra isaan kufee dhiifama badii tiyya beekeetiin jira badii Tiyya ergan beekee dhiifama isin gaafadhe dhiifamni jechuu rabbiinuu namaaf araarama naaf dhiifama godhaadhaa jeetiin dadhabee oomfiin tarabbiitiin naaf godhaa jeetiin dadhabee ramadaana as deema isaani taanan naaf godhuddanii akka itti maal jeeni yoonna maal jeen isaan kun naaf fayyamanii na dhibdee jirti daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya ammas akkasuma baanii mana kana keessa kophaa kiyyan as keessa taa'u jira aniin tuni jechuu akka nama uffata hin qabne fooxaa tanaan shita kanaan guyyaa meeqa guutuu as taa'u jira akka nama mana hin qabne uffata jijjiiratu hin qabne akkas taa'u jira amma reemtan akkas illee jennaan aniin tun dhalaadhaa uffata jijjiirachuun fadhaa dhufama akka isin naaf gootanii isin biraa nageenya jechuu isin nageenya erga nu jidduu bu'een isin biraa deemaa uffata jijjiirachuun fedha maal jennaan ati silaa daaraa bulbulanii sirratti mataa gubbaa sirra naqanii maal naan jee jechuu waan hin taane waan fedhe haasee keekkas na biraa bee jechuudha ani ammallee jalaa nafuu deemeetiin ammallee ol deebisee waan isaan naan jaan amma mee aakhira jechuu kilmaadha Waan isaan naan jaan adda baafadheetiin har'aan tana ka'ee mana isaanii kana deema. Yoon isaan akkuma amma naan jaan kana afaan isaanii tokkuma ta'ee na didanii amma akkuma amma na didan kana yoo na didanii nama qabadheetiin itti deebi'a. Saniifuu daawwattoota kiyya haga dhuma viidiyoo tiyyaa na daawwadhaan na faana turan isin jaa amma muraadoo oliin deebisaa abdilleen reemta sagalee isaan asumaan dhagaa manachaa nu jiranii yoon jiraate walumaan isaan lachuutu fidee waan isaan naan jaan isinilleen asumaan kan hubattan taatanii na faana turan isin jaa. Muraado. Muraad. Muraad. Maal? Maal yaamte? Mana yaamta. Egaa maal maal yaamte? Abdii eessa jira? Deem bal'aa koondine? Abdii eessa jira? Abdii eessa? Eh. Abdii bakka maalitti beeka? Yaaboo isin garuu maal Maal garaa nama yaamte? jabaattan garuu. Maa garanoo jaa garanoo jaatanii. Aywa. Warri garaa jabaatan jirtu bara. Yaa rabbi jiddu Garaa gartee. garaa jabaatu lakkaan ta'e iddoo dhaggeeffadhu. Garaa Ila kana rabee nara rabee deebi. Rabee nara Haa rabee. rabbii isin Si rabee dire. gartee mi. Si rabee dire. Eeyyo barbaatee jirtanii. Waan si rabee duuba wanni ammallee. Duuba isinii kunaniin tun dhalaan intal dhalaati mana kana keessa kophaati jechuu. Isin asitti na dhiistanii na biraa mana kana. Kai deemree kai deemree jisoo mana si dhiyeeti. Kai deemi. Deemee kai gabai. Bara sanii miti obboleessa kee isin maaliif akka Maayilaa hin jirtu maayilaa hin Rabbii jirtu. jaamii maaliif akka Maayilaa garaa hin jabaatan? jirtu jagadhu. Maniidhaan taane hin beekan mee isin hayyee sababni isin Akka keessanitti akka keessanitti gartee waan nama goonee mana qiidhaa keessa mana fincaa keessa nama keenya ulaan kolonii hin dandeenye. Amma sanitti abdii eessa jira? Abdii eessa jira? Akka ati reefu naan jettu san gartee mi viidiyoo teetti irratti akka ati naan jessanii abdiilee naan Abdiin jiru. beekamu bakka hin jiru. Bakka inni jiru Hin beeku. beeku, Mana san hin jiru. Mana sana hin jiru. Achi achi Mee leesh dhiifama naaf hin godhi isiniin kun mee maal isin godhe inni tun kalaas kuttee mita kutte kuttee jirta kutte itti dhiisaa kaa. Ta kutte dura qaqqabdanii isin miira keessan galina laati mee tasgabbaa'eeti miira keessaa bahi tamaam. Mee ta itti dhiista kutte. Ta kutte jechuun namni an cufatu fedhe deebi'ee narraa bu. Waan ta'eef saniifuu ammaan tanaan waan kutte akka isin yayyattanii maal jettanii fi miti. An amma san hundaa'u Ati amma belleessaa tiyya beekeetiin kalaas dhiifama naaf godha rabbii jaajee an Ati yoo biraa isin kadhachuu dhiiftu jira. yoo dhiiftu inni isin godhu jeeti. Yoo na dhiifte Ee, siin dhiifama godhu. malee shin naaf hin godhe bara Siin ammaan godhuuti nageenyaan gartee jidduu gochuufi. dhageenyaa buuti dhageenyaa siin godhuuti. Naaf wal hin beeknuti. Wal hin beeknu. Wal hin beeknu. Bari yaaboo rabbiin Wal hin gartee mi rabbumaa wal nama barsiisaa ilma namaa kana Ee, wal hin keessattuu beeknu. namni ilmi namaa garaa haadhaa keessa wal hin Faraqaa beekamaa. siin isin gootanii irraa dhufnee wal baranne malee miti. Wal hin beeknu tamaam. An ammas yoon gartee siraa dhiifama si barbaadullee asii gadee gartee siraa gabbees numa jiraadha. Naaf wal garra. Wal garra wal. Awa duuba bee amma bar ramadaana as deema bar obboleeyyan kiyya rabbii jaadha. Ramadaana as deemu jira. Ramadaana as Ka deema. wal lole hundi tamaam kaniifi gartee mi namatti belleessee namatti belleessan deemee dhiifama gaafata. Namni oomfii walii godha tamaam ramadaana as deemu jira. Yoo muslima taatan isin rabbitti amantan dhiifama naa godha rabbii jaadha. Egaadu rabbi nu gadi. Rabbi nu gayni bar yoo rabbi sodaattan jechumaafi tamaam. Wanni rabbi nu geessuuf hin jirtu jechuudha. Shira dinaa wal dalaydee dhuftee wanni rabbi nu geessuuf hin jirtu. Silaa agartee rabbi beekte. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya kun dhagoo Daawwattootaa fi kabajamtoota dhiisi. Dadhabeetiin jira. Mee hayyee Dhiisi. Dhiiseetiin jira. Nuuf isaa illee nuuf isaa illee ka wajji gartee garaa nu guutaa ture. Nuuf daawwattoota keenyas keenyas gartee nu wajji garaan gubataa ture nu wajji cinqamaa turan. Beekeetiin jira. Isaan illee dhiifama akkasuma gaafadhe dhiifama sii goone urjii dhiifama sii goone jaarii koomantii naa barreessu jiran. Haa galatoomanii duniyaallee naa galatoomtu dhiifama naa gootee jirti. Isinoo hayyee maaliif na ditte? Isin naa goote isii tana garteemi akkuma isitti be isinif belleessitin isitti illee belleesse. Nuti Akkuma waaqa taane. belleessaa kiyya beekee isii gaafadhetin isinillee gaafachuu jira. Dhiifama naa godhuu diddanii garteemi akkana na dheessan na dura horii jirtan mana kana keessa kophaa kiyya taa'u jira. Jechuu hedduu takka nama qoccaan akka mataa kiyyatti hedduu takka kalaas waa hedduu natti dhagahame jechuu maaliif jennaan aniin tuni Mee haasa intala diinaa dhiise naas hin jedhe. Ha? Haasa diinaa dhiise. Dhiifama dhiifama irraa dhiise. Asuma lafa irraa fakaate. Haasa diinaa danda'u beekte. Yaa rabbi jaa dhiifama naa godha an garuu Ana garteemi danda'u. dhiifama isin naa godhu diddanis aadiidha kalaas dhabiidha isin Haasa waan diinaa deema danda'u. Akka inni sirraa gad deemaati. kaatee asitti deemta duuba narraa Deem biraa kala boon. eessa galta Taatee isa dubbii godha. duuba kalaas anumaa isirraa deema jeetin jira barreen tanas kai Deem beekte yaa rakaa kalaas. kalaas anumaa isirraa deema Deemee tamam fedhe, isin fedhe. jechuu ani Kai deemi. naa isin dhufe malee isin natti hin dhufneeti tamam anumaa akka isinirraa deema ana garteemi akka isin ani isin gaafadhee dhiifama isin naa godhuu diddan daawwattoonnis haa harku jeetin viidiyoo dalagu jira daawwattootaaf kabajamtoota kiyya harku jirtanii kalaas dadhabeetin jira maaliif jennaan kaaree anin tuni akka isaan dhiifama naaf godhan akkam godheen akkan godhuu hin beeku Kalaas abdis akkasuma dadhabeen jira duniyaa takkittii isaan keessaa dhiifama naa godhe malee jechuu dhalaan garaa laafti isiin garaa naaf laaftee obboleettii akka obboleettii Nuti illee garaa laafna. Wallahi isin garaa namaan laaftan isin jechuun Dhaggeeffadhu. obboleettii dhalaa islaa qabaattanii obboleettii teessan Ni akkasii qabna, ni namatti qabna. balleessitee Ana silaa obboleettii teessanii namni Ana dhiifama silaa- godhutti akka obboleettii sanii na Dhaggeeffadhu. laaftanii silaa obboleettii taate har'aan tan akkamii Ana sila ana jechuu qabdan dhalaan obboleettiidha haadha ilmoodha Ilmaa isaa sin kataa kataa silaa bulootii taate irraan sin Silaa kataa bulootii taate irraan dalaga. Tamam. Waan akkana deemu yoo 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 gartee asii miti bahar gama jiraate gartee faraqaatiin biina lufu. Si si gartee ilma namaa olii gad deemee mee tokko duraas wanni biyyaa baatan maaliif dalagannaa biyyaa baatan moo maaliif biyyaa baatan ilma namaa kana goonaaf moo Yaa booni dalagannaa biyyaa baaneti. In bara nammaan tan Tuumaan dalagan. Beekuun kun maaliif maali ani dogoggora kiyya beekeetiin jiraami. Namni dogoggora hin jiru abbuun fedhe taanaan ati mataa kan kee tamaam ni dogoggorta guyyaa tokko akka ta'e akka tasaa teessee harkaa agarteemi dogoggorri sitti dhufa. Tamaam erga immoo dogoggortee ilmuma namaa Guyyaa tokko bara taate mijata silaa guyyaa tokko taate aroo sala. Tamaam. Guyyaa tokko miti nuti bara. Nuti heddummaatti. Heddummatas bara amma takutte isin amma bara takutte dura qabu jirtanii takutte meetti dhiisaa kaa bara. Bar jechuun wanni kutte kuttee jirtii miree bar taaftee irra guddoodha. Takutte isin bar takutte dura qabu jirta wallaahi billaahi. Amma dhagalu atamma. An akka isin dhiifama naa gootaniif malee waan biraa takkaaf illee hin dhufne rabbi jaa dhiifama qofa naa godhaa dhiifama si goonee naan jaame. Dhiifama si goonaati. An ammas Dhagahu yaasin foziin asirra. wallaahi billaahi isaanii wal quban qabu fiidollee hojii dalagutti hin jiru guyyaa meeqa Bakka guutuu isaan anaan isaan jechuun erga biraa deeme isaanuu telefoona dawwalanii wallolleen isaanii Yoo bakka isaan jiran nu geessite dhiifama si goona. bakka isaan jiranii Eh. bakka isaan jiran hin beeku. Mana isaan galan eessa galan mana isaan galan duraan eessa hojii galaa turtan mana isaan mana hojii galtan si yoo kabajitan. La la ammanallee bakka takkaan galuun ani jechuu isaanii nuti xiqqisha waliin mufannee isaanis keessaa beetiin jira ani jechuu isaan jira dhaabbachuu jechaaf isaanuu naan wal lolan jechuu tamaam ni beeyta dhiiseetiin isaan hundi Ayyee, isaanii eh, mushaakiri isin wajjin godhu dhaga'uu waan isin dhiifte. jirtan kun waan fokkotaadha dhaabbadaa jeeni isaan isin atuu isaanii wajjin jirtaa isaanii wajjin nu fakkaateen hojii deemaan nutti waan biraa yaadu jirtaa naan jaaniit isaan illee tamaam san irratti sababa san irratti jechuu naaf isaan wal Ayyee, lolle amma wal dhaga'uu- quban qabnu naaf isaan bakka isaan jiran isin beekan. Ganaa hojii deebite hoo? Ganaa waan taate deebita. Ammaalitti wallahi waan takka bar jeetin jiranii Yoo dhiifama naaf godha laatii akka natti deebi'u qofa na laalaa bar Yoo nama itti kana deebi'u. yoo itti deebi'u wallahi billahi anaatu laa lubbuuti yaraa anaa jeemi anaatu murteeffata murtee nafannisaa wallahi billahi jechuudha waan biraa takka waan hin jiru qabu waan amma ishee akkuma isin dhiifama naaf gootan qofa hin barbaade malee waan biraa takka hin barbaadu. An dhiifama naaf godhudha waan an fedhiin tiyyee dhiifama naaf godhudha isin. Garuu daawwattoota keenya eega gartee isin dhiifama godhaa feetan komentii dhiifama godhaa dhiifama godhaa warra gartee dhiifama godhaa yoo ture heddummaate garuu akka kiyyaan gartee akka isaan gartee garaa na gubaniin an karaa dhiifama godhuuf miti isin tuulleen garuu intala dhalaati obboleetti qabna nutis gartee dhalaan tun haadha teenya obboleetti teenya si warra keenya si garaa itti jabaa nus hin qabnu. Eega gartee isin illee dhiifama gootee nuti dhiifama Kaameraa goonaa. keessa deebiitti. Yoo gartee isin dhiifama gootee nuti illee dhiifama ni goonaafi. Yeroo guddaa gaasin waan dhiifama godhaa dhiifama godhaa fi nuun jee soomana illee soomana soomana deemu jira. Rabbi illee gartee warra warri wal loles gisee bajiin ramadaan dhufe wal loles walitti araaramaa gartee dhiifama wal gaafadhaa jee soomanni garaa qulqulluu malee hin ta'u jee. Inshallah eega rabbiin gartee isin illee beeksise warra gartee nama gartee abadoo gartee beeku rabbaa godhu. Yoo waan Inshallah. tanatti yoo wanta waan tanatti gartee ganaa deemuu baatte itti deemnaan ammoo keessa hin jiru. Wallahi billahi jeetiin jira Eh, bara nammaan tana itti gartee deemnaan isinummaan akka isin isinillee dhiifama naa dhagaa gootan viidiyoon tun barbaada waan dhagaadha. biraa takkaaf miti. Itti deemnaan lubbuu dheeraa sii mansuuta. Amma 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 booda gartee harka sirra qabu hin jirtu. Amma intala dhalaati jejjeetiin gartee Kabajaan gartee gaasa kabajan ganaa gartee intala laayyeen kabaji malee silaa gartee nama nama akka dhiira taate dhiirtee kana gootee namni nama teessan godhatte fooziin sii miti talaara fooziin bakka dhufe gartee tiyya takkaarra anaa takka isa lubbuu nama takkaa isatti ba'a. Garuu intala dhalaate waan si godhuun qabu gartee dhalatti lafaa ka'ee uleen tumee. Duuba hayyee osoo dhiirallee ta'e osoo dhiirallee ta'e mee irraan ta'aniin tuni badii kiyya beekee dhiifama si gaafachuun kun badii hin taane. Tamaam. Sun barra dhaggeeffadhu barra sun dhiirummaa firaa dhabeetii gartee kan inni kun gabbee dhalaa ta'e beektee waan kana dalageewu. Namni gartee namni dhiirti dhiirummaa eega qabaattu waan akkana gartee ilma san taatu dhiirti dhiirummaa hiitiin gartee dirree si baatee waan san waan goote san gooti malee dhuftee gartee siiriif kanaan mataa mataa san dhukkubsu silaa gartee aaroo isaa ani kun dhiira eega jetti dhufee hoo bakka fedhu godina keessa hin yoo gartee dhiirummaa fi fayyadaman inni dhiirummaa fi hin qabu dhala dhalaa akka keessaniiti. Anummaa waan taate dalagu gootee gartee dhalaa gartee dhalaa osoo hin geenye bitamtuu warra gartee maallaqaan bitamu. Ayyo ammaan tanati jechuun garumarraa dhiifama naan jette moo akkamiree? Ati bara eega gartee as dhuftee jechuun guyyaa afur shan Aywa. jirtami. Aywa. Eega gartee asii deemu diddee diddee gartee eega hayya gartee irraa bahee illee eegan jeeni diddee asaa jirti. Hin bahu itti mana kana guyyaa hin hojjaa jirti. Ati rakkoon qabu dhiifama siin jedhin jaa dhiifama siin godhin jaa. Ammas gaa gartee mi Garuu immoo- afaaniin dhiifama sii godhee hin barbaadu. Dhiifama gararraa garaa qulqulluudhaan akka dhiifama naa godhu. Garaa qulqulluu garaa qulqulluu naa godhi dhiifama. Aywa. Garaa qulqulluudhaan dhiifama naan jennaan gartee natillee wallaahi billaahi. Ganaa akkana hin deebine. Kalaas tamam inshaallah. An gartee mi wallaahi billaahi anuu ganaa waan akkanaa kana ittillee yaadu maaliif jennaan namni badii fi beekee deebi'ee dhiifama nama gaafatee maal deebi'ee ganaa waan biraa dalagaa miti. Inshaallah mush gartee min sii miti nama bira irratti waan ganaa maatu maatu waan akkanaa kana na deebisee miti. Tamam galatoometillee hedduu takka si galatoomfadhaa maaliif jennaan ati har'aan tana jechuu Dhiifamni gartee dhiifamni gartee dhiifamni harabbiiti. Dhiifamni harabbiiti gartee rabbii dhiifama walii godhaa jee waa. Namni gartee waan takka gartee rabbi achirra qoota rabbiin caaltu bakka kaaf jee dhiifama gartee ofiin rabbii tanaaf hafamuun alla jeetin jiraani karaa kijaan dhiifama godheetin jira. Inshallah abdilleen akka dhiifama godhuuf abdii qabna. Aywa abduma abdii kana akkamitti arfadhamee hayyeette akkuma ati naditti kanatti inni as nadida. Mee ammaan tan inni faa yooni fi deemi jeeni faan kalaas tana durallee gaafanii fi nuti mushaakila waliin jiru san natumee beekadhu isa kana xiqqishoo wanti nan jaa'u akkamitti mee isa kana mee maal jaan ammaan tana. Isa waan jettu innis akka akka immoo garaa na godhate garaa sagalee gubateera. Yaa miti akkuma gartee amma Yaa boo rabbi jaalamee isinummaan gartee mi kalaas namni balleessin hin jiru badii fi erga namni beeke bar namni nama dura hin dhaabbatu silaa kalaas Anillee nama gartee- ofii naaf gootanii tuma namuutu harumaan Yoo nagaatiin danda'e wajji deemne wayyaa ture. yoo danda'e gara yaa karaa yaa illee si hojiin jira yoo danda'e haga danda'e taate takana ta'e gogoo rabbi garaa isaa laafin siin jaa. Abdii Inshaallah abdii inshaallah. abdii akka kiyyaa deemte gartee harkaan jala jira. Aywa, daawwattootaa fi kabajamtoota biyya kun arku jirtanii illeen alhamdulillah dhiifama naan jee jira. Kalaas hundi isaaniitu gartee mi abdii qofaan na hafe abdii seer gara arfadhee isa malees hedduudha isaan osoo duniyaa fi abdii muraa qofa hin ta'in namni hedduudha hundi isaanii ani irra deemee dhiifama gaafadhee akka namuutu oomfii naaf godhee waliif fayyinee nama hundaan nama tokkoon akka walitti mufannoota hin qabaannetti waliin jiraannuun barbaada. Inshaallah hundi isaanii irra deemeetiin oomfii gaafadha. Viidiyoo isinii maraa isinii gadhiisa. Nafaana turaa isin jee akkuma reefumtan isin jee nafaana turuu kasaniif galatoomaan isin jaa. Baay'ee gam viidiyoo biraatiin isinii deebi'utti.